Baga gara Akaadaamii Awwaash nagaan dhuftan. Akkuma waadaa walii gallee barnoota keenya herreegaa kutaa 8ffaa irra jalqabuuf jirra. Kan jalqabnus boqonnaa tokko lakkoofsa raashinaaliiti. Lakkoofsa raashinaalii kana ilaaluun dura lakkoofsa raashinaalii akka ifa nuu ta'uuf wantoota bu'uura ta'an haa ilaallu. Isaan keessaa tuuta lakkoofsota hundaa ilaalla. Lakkoofsa hundaa jechuun lakkoofsa zeeroodhaa ka'ee hanga dhumaatti deemu lakkoofsi dhuma qabaachuu baatus zeeroorraa ka'ee lakkoofsi gara mirgaatti asii achi deemu lakkoofsa hundaa jedhama. Lakkoofsi hundaa kunis waa guddaadhaan bakka bu'aa jechuudha. Bakka bu'een bakka bu'a jechuudha. Lakkoofsa hundaa kana waa guddaatu bakka bu'aa jechuudha. Inni kan biraa tuuta lakkoofsa intiijeriiti. Lakkoofsa intiijerii kana immoo yoo ilaallu lakkoofsi zeeroo gara bitaa jiru yookiin negatiivii fi zeeroo gara mirgaa jiru yookaan poozitiiviin hundisaa negatiiva jedhee kan asii achitti fufuu fi poozitiiva jedhee kan asii achitti fufu hundisaa lakkoofsa intiijerii jedhama jechuudha. Lakkoofsi intiijerii kun immoo qubeessaa guddaadhaan bakka bu'aa jechuudha. Lakkoofsi inni kan biraa lakkoofsa lakkaawiiti. Lakkoofsi lakkaawii yeroo wantoota lakkoofnu 1, 2 jennee jalqabna. Fakkeenyaaf maallaqa gaafa lakkoofnu 0 jennee hin kaanu 1 jennee jalqabna. Kanaaf lakkoofsi lakkaawii ammoo 1 irraa ka'a jechuudha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jechaa itti fufa jechaadha. Lakkoofsi lakkaawii kun immoo qubeennaa guddaadhaan bakka bu'aa jechuudha. Kanaaf lakkoofsa raashinaalii jechuun maal jechuudha? Lakkoofsa raashinaalii jechuun walitti qabaa lakkoofsa hundaa, walitti qabaa lakkoofsa intiijerii fi walitti qabaa lakkoofsa lakkaawii kanaati jechuudha. Yookaan immoo walitti qabaa lakkoofsota jiran hundumaati jechaadha raashinaalii jechuun salphumatti.